sagantaa VOA afaan Oromoo. Akka moltan oduun irraaf qabnu kunooti. Namoottan dhalattoota Tigraay ta'an kumaatamaan lakkaawamanu magaalaa Finfinnee keessaa qabamanii akka hidhamaa jiranii fi abbootiin qabeenyaa warreen mana kireessan namoottan mana isaanii itti kireessan akka beeksisan ajajamuun isaanii gabaasameera. Dhimma kana irratti gabaasa waaltaan oduu VOA qopheesse jaallanneen bal'inaan dhiyeessiti. Gareeleen poolisii hawaasaa kanneen fedhiidhaan dhiyaatan magaalaa galma mootummaa keessatti bobbaafamuu dubbi himaan poolisii federaalaa mirkaneessanii jiru. Dhiironni dullaa qabatan sanbata darbe galgalaa kaasee magaalaa Finfinnee keessatti kan mul'atan yoo ta'u kanneen dhalattoota Tigraay ta'an barbaadaa turan. Namni eenyummaan isaa akka hin ibsamne gaafate tokko akka jedhetti ሁሉም ትግርኛ ተናጋሪ እንደ TPLF ደጋፊ ወይ የሱ መረጃ አስተላላፊ እንደሆንክ እንደዛ ተብሎ ነው ሰርተ የሚበላ ተራ ዝም ብሎ ኮንስትራክሽን ሰርተ የሚበላ ቡና የምታፈላ በቃ እንደዛ ታይቶ ነው የሚታየው። gosti Tigree hundumtuu deeggartootaa fi basaastota TPLF akka waan ta'an itti ilaalamu. Namni kamuu fakkeenyaaf kan hojii humnaa ijaarsaa irratti bobba'e yookaan immoo dubartiin buna gurgurtu shakkamtoota jedhamuun qabamu. Afaan keenyaan dubbachuun akkaan rakkisaa nutti ta'ee jira. Gadi ba'uu hin dandeenyu manuma keessa teenya. Amma immoo maqaa labsii yeroo hatattamaa jedhuun nama mara sababaa tokko malee hidhaa jiran. Eessa akka si geessan iyyuu hin beektu jedheera. Mootummaan Itoophiyaa gama isaan akka jedhutti humnooti Tigraay kanneen waraana Itoophiyaa waliin waggaa tokkoof wal waraanaa turan amma immoo Finfinneetti qajeelaa jirra jedhan san kanneen deeggaruun shakkaman hidhaa jiran. Garuu gareeleen mirga dhala namaaf falman ogeessonni seeraa maatii fi komishinni mirga dhala namaa kan mootummaan Itoophiyaa hundeesse akka jedhanitti ijoollee fi maanguddoota hidhuun gosa irratti kan hundaa'e fakkaataa jedhu. Dhaabbati oduu Associated Press akka gabaasetti wal waraansa Itoophiyaa keessatti hammaataa dhufe hordofee labsii yeroo hatattamaa labsameen kan ka'e namoota dhalattoota Tigraay hedduminaan hidhuu kana keessatti kanneen lammummaa Biriteenii fi Yuunaayitid Isteetsi qabanis hidhamanii jiru. Waajirri waa'ee mirga dhala namaa kan tokkummaa mootummootaa akka jedhutti aangawoonni mootummaa Itoophiyaa labsii yeroo hatattamaa jalatti yoo xiqqaate namoota 1,000 hidhuu isaanii gabaafamee jira jedhu. Kunis TPLF waliin hidhata qabuu yookaan ni deeggaru jedhamee akka ta'e har'a ibsee jira. Labsiin yeroo hatattamaa kun rakkoo mirga namoomaa fi gargaarsa dhala namaa duraan ture sana hammeessaa sodaa jedhu kan qaban ta'uu dubbi himtuun waajjira kanaa ibsanii jiru. Addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF naannoo mootummaa Amaaraa keessatti tarkaanfii fudhateen 79 walakkaa yookiin $1 miliyoonii 1.7 tilmaamamu barbadeessuun isaa himameera. Hoogganaan biiroo karooraa fi misoomaa naannoo Amaaraa obbo Aannimuut Bal'axee akka sagalee Ameerikaatti himanitti humnoonni Tigraay haa ta'u jedhanii jaarmiyaalee kan waraanaa hin taane irratti badiinsa raawwataniiru. Komishiiniin mirga namoomaa Itoophiyaa dhiyeenya kana ibsa baasee keessatti Hiwaat naannoo Amaaraa keessatti bakkeewwan humnaan qabate irratti badiinsa raawwachuu isaa hooggantoonni adda bilisummaa uummata Tigraay himannaa mootummaan naannoo Amaaraa dhiyeesse kanaaf deebii kennuu baatanus akka sarbiinsa mirga namoomaa hin raawwannee fi qabeenya mancaasuu irratti akka hin hirmaanne kanaan dura himuu isaanii gabaasni Asteer Misgaanaaw Baahirdaar irraa qopheessite ibseera. Guyyaa har'aa magaalaa guddittii Ugaandaa Kaampaalaa keessatti dhoo'insa bakka lamatti raawwateen namoonni 3 du'anii hedduun madaa'aniiru. Namoottan ijaan argan akka jedhanitti dhoo'insi sun kan raawwate naannoo buufata poolisii fi karaa gamoo paarlamaa biyyattiitti dhiyaatu irratti. Hanga'oonni fayyaa akka jedhanitti namoottan 27 balaa dhoo'insaa kanaan madaa'anii wal'aansaa fi hospitaala seenaniiru. Isaan keessaa yoo xinnaate namoottan 7 madaa cimaan akka isaan mudate himameera. Poolisiin biyyattii dafee ibsa waan hin kenninee fi dhoohinsichi haleela boombii atahuudhaa fi dhiisuu isaa addaan baasachuu akka hin danda'amne gabaasameera. Erga dhiyeenya kana balaan dhoohinsa boombii biyyattii keessatti qaqqabeeyyaas hooggantoonni mootummaa Ugaandaa lammiileen biyyattii akka of eeggannoo taasisanuu himaa turan. Haleellaa boombii ji'a darbee mana nyaataa irratti raawwatameen gareen mormitootaa walta'iinsa humna dimookiraasii jedhamuu fi humni Islaamiik Isteetii isa biyya Seentiraal Afrikaa keessa socho'u itti gaafatamummaa fudhachuun isaanii gabaasameera. Kun sagalee Ameerikaati. Muummeen ministeeraa Israa'el duraanii Benjaamin Naatiyaahuun ji'a 6 keessatti yeroo jalqabaatii fi himannaa malaammaltummaa irratti dhiyaate falmuudhaa fi mana murtiitti dhiyaataniiru.
Naataaniyahuun yeroo ammaa yeroo mana murtiitti dhiyaatan abukaatoo isaaniitiif ilma isaanii isa quxisuudhaa fi deeggartoota isaanii amma tokko wajjiniin akka ta'e gabaasameera. Gargaaraa isaanii duraanii kan turan Niir Hefeez yakkicha ilaalchisee dhuga ba'umsa isaanii waan abukaatota Naataaniyahuun irraa mormiin seeraa itti dhiyaateef torbee dhufuuf beellamni biraa kennameeraaf. Naataaniyahuun waliin dha'uudhaan amantaa cabsuu fi mattaa fudhachuudhaan yakka adda addaa sadiin himatamanuus himannaa hundumaa haalaniiru. Himannaan Naataaniyahuun irratti dhiyaate ilaalamuu kan jalqabe bara 2020 ta'us sababa COVID-19 ture har'a ga'uunsaa hin beekama. Naataaniyahuun yeroo afuraffaadhaa fi muummeen ministeeraa mootummaa Israa'el ta'anii filatamuu erga dadhabanii booda caffee mootummaa biyyattii keessatti hoogganaa paartii mormitootaa ta'anii hojjechaa jiru. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden erga filatamanii yeroo jalqabaatiif pireezidaantii Chaayinaa Shiin Jiipingii wajjiniin kallattiidhaan karaa marsariitiitiin marii taasisaniiru. Marii kana irratti addunyaadhaa fi saba keenyaaf itti gaafatamummaa qabna kan jedhan Joo Baayiden waa'ee mirga namoomaa, waa'ee waldorgommii diinagdee fi waa'ee Chaayinaa fi dhimma Taayiwaan irratti pireezidaantii Chaayinaa wajjiniin marii taasisuun isaanii ibsi Waayit Haawus irraa ba'e beeksiseera. Marii sa'aatii 3 ol fudhate kanarratti pireezidaantii Baayiden Yuunaayitid Isteetsi fedhiidhaa fi dudhaa isheetiif dhaabbachuu akka itti fuftu dubbatanii jaarraa 21ffaatti seerri addunyaa bilisa banaa kan loogii hin qabne akka ta'uu qabu dubbachuu isaanii Waayit Haawus ibseera. Akka ibsi Waayit Haawus dabalee jedhetti imaammata Chaayinaa tokkoomtee ni deeggarti. Fedhii Chaayinaan Taayiwaaniin humnaan dhuunfachuudhaaf qabdu jabeessitee mormiti. Dhimma Taayiwaan ilaalchisee ministeerri dhimma alaa Chaayinaa gama isaatiin ibsa kenneen Yuunaayitid Isteetsi humnoottan bilisummaa Taayiwaaniif falman ergaa dogoggoraa dabarsuu dhaabuu qabdii jedheera. Gameessi hanga'aan bulchiinsa Yuunaayitid Isteetsi tokko akka jedhanitti mariin hooggantoota biyyaa lamman taasisan sa'aatii tilmaamamee olii dheeraa akka ture himaniiru. Hordoftoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenyaa hafanii wajjiniin turtii gaarii. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan daawwannaa biyyootii Afrikaa sadiitti geggeessan keessaa isa jalqabaa wixata kaleessaa gara Keeniyaatti qajeelaniiru. Bilinkan Itoophiyaa daawwatanii ka deebi'an pireezidaantii Keeniyaa waliin waa'ee walwaraansa biyyattii keessaa mari'ataniiru. Hayyoonni hanga tokko hoogganni siyaasaa Itoophiyaa walitti bu'iinsa waggootaaf ture dhaabsisuuf waliin galan yaaddoo jedhu qabu jedha. Gabaasi Muhammad Yusuf kunoo. Torban kana ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi gara Naayijeeriyaa fi Senegaalitti imaluu isaanii dura Keeniyaatti goruudhaan daawwannaa isaanii Afrikaa jalqabanii jiru. Bilinkan pireezidanticha Keeniyaa Uhuruu Keeniyaattaa waliin waa'ee siyaasaaf naannoo gaanfa Afrikaa ni mari'atu. Yuunivarsiitii Naayiroobiitti hayyuun dhimmoota dippiloomaasiif hariiroo alaa Piroofeesar Chaachaa Niyaagoot Chaachaa daawwannaan Bilinkan sabatiinsa naannoo barbaachisaa ta'uusaa ibsuuf ka ta'uu qabu jedhan. Sure that there is peace and tranquility. The Horn of Africa, America recognizes the role that Kenya will have. Gaanfa Afrikaa keessatti nagaaf tasgabbiin jiraachuu mul'isuuf Ameerikaan Igaadiif Koomishina Gamtaa Afrikaa akkasumas guutuu addunyaa keessatti kaka'umsa hawaasa addunyaa deeggaruuf qooda Keeniyaan qabduuf beekannaa ni kenniti jedhan. Walwaraansi Itoophiyaa keessaa biyyattii Afrikaa keessaa baay'ina uummataa hedduu qabdu keessatti fonqolchi mootummaa geggeessamee sabatiinsi dhabama sodaa jedhu dhaqqabsiisee jira. Riphxee loltoonni adda bilisummaa uummata Tigraayiif gareeleen hidhatan kanneen biroon mootummaa muummicha ministeeraa Abiy Ahmed fonqolchuuf gara Finfinneetti qajeelaa jiraachuu dhaadatan. Keeniyaan wal waraansa waggoota lakkoofsiseef dhukaasa dhaabiinsi akka tolfamu dhiibbaa gochaa akka turte yoo ta'u dilbata darbe Keeniyaattaan Abiyyiif pireezidantii Itoophiyaa Saahilawarq Zawudee waliin wal arganii Bilinkan Keeniyaa daawwachuu isaanii dursanii dhimmoota nageenyaa irratti mari'atanii jiran. Muriitii Mugigaa garee walitti bu'iinsa addunyaa qoratu ICG'tti daayirektara piroojeektii gaanfa Afrikaati. Itoophiyaa gargaaruuf tattaaffiin sadarkaa addunyaa taasifamaa jira jedhu. We understand that there is very significant quiet mediation going on
in the background, including the Kenyans, the former Nigerian President Olusegun Obasanjo, and we hope that lammiiwwan Keeniyaa pireezidaantii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjo dabalate jaarsummaa guddaa calliinsaan gaggeessaa akka jiran ni hubanna. Kanaaf akka itti fufu furmaannillee akka argamu ni abdanna. Seenaarraa akka hubatamutti garuu warreen Itoophiyaa yeroo hedduu dhimma ofii isaanii humnaan furmaatatti kennuuf akka yaalan beektu. Garuu haala nama gaddisiisuun waan ta'uu danda'u dhugaa jiru hubachuu qabna jedhan. Gaanfa Afrikaatti jila addaa Yuunaayitid Isteetsi ka ta'an Jeffrey Feltman jalqaba baatii kana gara naannoo sanaatti imalanii turan. Garuu haalli nageenyaa jiru hin jijjiiramin jira. Mutiigaan akka jedhanitti mootummaan Itoophiyaaf mormitoonni isaa rakkoo jiruuf furmaata hatattamaa barbaaduu qabu. We now see that the war has entered its second year with no end in sight, really. So I think it's more critical than ever, given Ethiopia's contribution to peace within the region. Waraansi sun xumura utuu hin argatin waggaa lammaffaa qabachuusaa arginee jirra. Itoophiyaan nageenya naannootiif yeroo sakamiinuu caalaa gumaachuun ishee murteessaadha. Furmaata argachuun isaanis yeroo sakamiinuu caalaa ariifachiisaadha. Sababiinsaas sabatiinsa dhabuun Itoophiyaa keessaa gara biroottillee darbuuf dhiibbaa olaanaa qaba. Lubbuu namoota biyya keessatti badu qofaatu hin taane dinagdee of eeggannaa cimaa gochuuf hin barbaachisullee ni dabalata jedhan. Torban darbe mootummaan Yuunaayitid Isteetsi waraansa sana mormuu ishee mul'isuuf jecha waraana Eertiraa aangootaaf daldalaawwan isheerra uggura keessee jirti. Loltoonni Eertiraa loltoota Itoophiyaa waliin ta'uudhaan kaaba biyyattii keessaa lolaa turan. Mariin inni kamuu utuun jalqabamin dura mootummaan beekannaa akka qabaatu gaafataa innaa jiru kanatti. Hoogganni Tigraay immoo muummichi ministeeraa Abiy aangoorraa akka bu'an dhiibbaa gochaa innaa jirutti gareeleen wal fincilan rakkoon sun akka hammaatu taasisaniiru. Itoophiyaan weerara COVID-19 ittisuuf duula talaallii kennuu bultii 15f turu eegaluu ishee ministeerri fayyaa beeksiseera. Duulli talaallii kennuu kun kaleessa magaalaa Finfinneetti kan eegalame yoo ta'u. Duula kanaan lammiilee sababa rakkoo nageenyaan buqqaan dursa argatu jedhan ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee Tsahaay Daamxootu gabaase. Ministeerri fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasee akka ibsanitti tatamsa'ina weerara vaayirasii koronaa ittisuudhaaf eeggannoo taasisamuun cinaatti talaalliin ittisa koovidii lammiilee hunda bira gahuun dirqamaa jiran. Kanaafis guyyoota 15 ittaananiif akka guutuu biyyattiitti bifa duulaatiin kennamuun eegalameera. በአሁኑ ሰዓት እንደ ሀገር አሁን የሰጠነው 5.1 ሚሊዮን ዶዝ yeroo ammaa akka biyyaatti kan hanga yoonaa kennine doozii miiliyoona 5 fi 100,000 osoo hin dabalanne harkarraa ammatti doozii miiliyoona 8 ta'u biyya keessaa qabna. Yeroo dhiyootti ammoo doozii miiliyoona 9 fi 600,000 ta'u gara biyya keessatti galchuudhaaf qophiirra jirra. Egaan kana yeroo walitti idaanu kan kanaan dura lammiileedhaaf kenname dabalatee gara miiliyoona 20 olii ta'a. Ammatti hanqinni talaallii yeroodhaaf ta'us kan furamedha. Haa ta'u malee uummata miiliyoona 100 waliin wal bira qabnee yoo ilaallu ammallee xiqqoodha. Ta'us ammatti doozii gahaa harkarraa waan qabnuuf talaalliin kun duulaan kennamuu qaba. Haala idileedhaan dhaabbilee fayyaa keessatti kanaan dura kennamaa tureen cinatti duulaan bakkeewwan garaagaraa fi buufataalee yeroo kan talaalliin kun itti kennamu qindeessuudhaan talaallii kana hawaasa biraan gahuun barbaachisaa waan ta'eef gara duulaatti seenne. Kutaaleen hawaasa adda addaa faayidaa talaallii kana hubatee bakka jiru hundatti talaallii fudhachuu akka qabu waamicha taasisa jedhan Dr. Liyaan. Itoophiyaatti kanaan dura talaalliin gosa 3tu kennamaa ture. AstraZeneca, Johnson & Johnson fi Sinopharm yoo ta'u gosni arfaffaan Pfizer jedhamu biyya keessa galeeraa kan jiran Dr. Liyaan talaallii gahaan jira. Kanaaf buqqaatota buufataalee turtii garaagaraa keessa jiraniif dursi kennamee fi talaalliin kun isaan bira qaqqabuu qabaa jedhan. ሌላው ትኩረት የሰጠነው ተፈናቀሉ ማህበረሰቦቻችን kan biraa kan nuti xiyyeeffannoo itti kennine kutaalee hawaasaa bakka jireenya isaaniirraa buqqaanii buufataalee buqqaatonni keessa jiran keessa walitti tuutanii bakka tokkotti baay'atanii jiranidha. Kanneen walitti tuutanii jiraatan kun vaayirasii kanarraa ittisuudhaaf rakkisaa waan ta'eef talaallii kana argachuun dirqamadha. Kanaaf warra dursa argatanidha isaan kun.
buqqaatota buufataalee buqqaatotaa keessatti walitti qabamanii jiraniif akka talaalliin kun kennamuufis hojii bal'aan hojjetamaa jira. Biirooleen fayyaa naannoo fi ministeerri fayyaa wal ta'uudhaan dabalataan immoo dhaabbileen deeggartootaa bakka nuti salphaatti bira qaqqabuu hin dandeenye akka isaan qaqqabsiisaniif hojiileen hojjetamaa jiru. Duula talaallii kanaan xiyyeeffannoo jalqabaa kan argatan warreen buqqaatotaati jedhan Dr. Liyaan. Hanga yoonaatti Itoophiyaatti talaalliin doozii miliyoona 5 fi 100,000 ol ta'u kan kenname yoo ta'u lammiileen miliyoona 3 fi 700,000 ol ta'an talaallii kana fudhataniiru jedhan Dr. Liyaan. Gama biraatiin naannoo kibbaatti talaalliin ittisa COVID-19 guyyoota 10 itti aananitti bifa duulaatiin kennamuu ni eegala. Akka biiroon fayyaa naannoo kibbaa eeretti. Hoogganaan biiroo fayyaa fi hoogganaan damee sagantaa fayyaa naannoo kibbaa obbo Mannaa Makuriyaa akka ibsanitti talaalliin miliyoona 1 ol ta'u bifa duulaatiin guyyoota 10 itti aanan keessatti lammiilee naannoo sana keessa jiraataniif ni kennamaa jedhaniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Itoophiyaan rakkoo yeroo ammaa keessa jirtu giddu seeninsa alaan furamuu akka hin dandeenyeef furmaati isaa biyyuma keessaa dhufuu qabaa jedhu ambaasaaddoroonni Ameerikaa duraanii lama akkasitti yaadachiisan. Waggaa tokkoof kaaba Itoophiyaa keessatti wal waraansa geggeeffamaa ture ilaalchisee raadiyoon sagalee Ameerikaa kan haasofsiise ambaasaaddar Tiiboor Naashiif ambaasaaddar Doonaald Buuz addaddummaan gosaa rakkoo amma Itoophiyaan keessa seenteef kan ishee saaxile ta'uu ibsanii lammiiwwan Itoophiyaa addaddummaa isaanii wal danda'uudhaan mala ittiin nagaan waliin jiraachuu danda'an barbaaduu qabu jedhu. Dippiloomaatota lamaan kan dubbiste Keerool Kaastiyooti jaallanne dhiyeessa. Dippiloomaatonni lameen yeroo Itoophiyaa keessa turanitti lammiiwwan biyyattii humnootii alaaf akka hin jilbeenfanne arguu isaanii fi qoodii addunyaas lammiiwwan biyyattii ofii isaanii furmaata akka argataniif haala mijeessuu qofa akka qaban hubachiisan. Biyyoota gaanfa Afrikaatti jilli addaa kan Yuunaayitid Isteets Jeffrey Feltmaniif pireezidaantiin Naayijeeriyaa duraanii Obasanjoon Itoophiyaan rakkoo amma keessa jirtu keessaa akka baatuuf yaalii gochaa jiran kan dinqisiifatan ambaasaaddar Buuz itti fufanis akkas jedhan. Ethiopians are proud and independent people, and they are not the most receptive, if you will, to. Lammiiwwan Itoophiyaa kan boonanii fi uummata walaba dhiibbaa alaa dhufu akka salphaatti hin fudhatan. Kanaaf wanni barbaachisu hojii oduu bira tareedha jedhan. Kanarratti kan waliigalan ambaasaaddar Tiiboor Naashiif gama isaaniin Itoophiyaa rakkoo amma keessa jirtu keessaa baasuuf furmaanni jiru jedhan. Solutions going to come from within, not from without. We could have 100 different envoys, all extremely capable. Furmaanni kan argamuu qabu achuma biyyattii keessaa malee alaa miti. Dandeettii olaanaa adda addaa ka qaban jiloota 100 erguu dandeenya. Haala amma jiruun garuu addaddummaa kamiyyuu fiduu ka danda'an natti hin fakkaatu jedhaniiru. Biyyoonni gama dhiyaa qofti rakkoo Itoophiyaa furuuf gurmaa'uun isaanii quubsaa akka hin taane ka ibsan ambaasaaddar Naashiif Chaayinaa fi biyyootii giddugaleessa bahaa keessa qaama isa furmaata barbaadu ta'uu qabu jedhan. Ambaasaaddoroonni lameen oduu gabaastuu raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffiif deebii gaggeessaniin bulchiinsi gosa irratti hirkate kan federaalaa rakkoo biyyattii amma mudateef hundeedhaa jedhan ambaasaaddar Naashiif. Ethnic federalism works in a place like Switzerland, where you have ethnicities that are hostile to each other sharing the wealth. But in Ethiopia, gosarratti kan hundaa'e sirni federaalaa kan hojjetu biyya akka Switzerland bakka gosoonni adda addaatu walitti hin bu'in qabeenya isaanii fayyadamuu lafatti danda'anidha. Itoophiyaa keessatti garuu kan qooddatan hiyyuma waan ta'eef haalli jiru bifa jijjiirratee jedhaniiru. Rakkoo yeroo ammaa Itoophiyaa keessa jiru ka daran hammeesse hoogganoonni siyaasaa deeggarsa uummataa argachuuf jecha gosaan fayyadamuu isaaniiti ka jedhan ambaasaaddar Buuz sirni federaalaa gosa irratti hirkate kun waan yaadame argamsiisuu dhabuu isaatu babal'achuu rakkoo kanaaf gumaachee jedhu. This generated a lot of antagonism from other ethnic groups. And so what Ethiopians need to do is they really need to, again, go back to the drawing board. Sirni kun gosoota hedduu biratti jibbi hedduun akka uumamu godhee jira. Kanaaf lammiiwwan Itoophiyaa duubatti deebi'uun addaddummaa qaban karaa danda'ameen wal danda'uudhaan deebi'anii attamitti nagaan walii wajjin jiraachuu akka danda'an fala barbaaduu qabu jedhan. Gama kaaniin
sirna federaalaa kaasuuf yaaliin ta'us salphaa miti jedhamee jira. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed gara aangootti ega dhufanii booda jijjiiramni siyaasaa godhan seenaa Itoophiyaa keessatti iddoo guddaan kan itti kennamu ture ka jedhan ambaasaadar Naaj Eertiraan dhimma Itoophiyaa keessa akka seentuuf mootummaan Itoophiyaa eehamuusaa garuu jabeessanii morman. And as Don said, he saw this as a phenomenal opportunity to get even. That's why the initial acts against human rights and Eertiraan haaloo ba'uuf akka carraatti ilaalte. Kanaaf jalqaba uummata Tigraay fi lammiiwwan Eertiraa kanneen biyya ofii keessaa eessuun mooraa baqataa Tigraay keessa turan irratti dhiittaa mirga namoomaa dhaqqabe waraanni Eertiraa ka gaggeesse ture jedhaniiru. Dogoggorri guddaa mootummaan Itoophiyaa hojjete yeroo TPLF raayyaa waraana Itoophiyaa irratti tarkaanfii fudhate sana deebii kenne keessatti Eertiraan akka gidduu seentu gochuu isaatii ka jedhan ambaasaadar Buut qooda Eertiraan fudhattes balaaleffatanii jiru. Lammiiwwan Itoophiyaa kanneen biyya alaa keessa jiraatan walitti bu'iinsa biyya keessa jiruuf hirmaannaan diiggaa fi ijaaraa ta'e fudhataa jiran qooda gama isaatii akka qabu kan ibsan ambaasaadaronni lameen rakkoo Itoophiyaa keessaa hundeedhaa buqqisuuf yoo barbaadame lammiiwwan biyyattii gatta'anii waa'ee hegeree isaanii dubbachuu qabu jedhu. Hawaasni addunyaas uummanni karaa itti rakkoo isaa furatu gama gargaaruun akka itti hirmaatu hubachiisanii jiru jechuudhaan Simmanyi Sheeqoyyee gabaastee jirti. Ganna 13 dura rakkoo hanqina bishaanii kan godina Booranaa furuuf ka jalqabame neetwoorkiin bishaan Booranaa ammas ijaarsi sadarkaa tokkoffaa isaallee dhumne. Hoogganaan waajjira bishaaniif enerjii godina Booranaa piroojeektiin kun rakkoo diizaayiniif hanqina maallaqaa akka qabu kan ifoomse. Jiraattonni godina Booranaa amma utuu bishaan kun yeroon hojii isaa xumurame rakkoon hongee amma mudate loon hagasii hin fixu jechuun komataa jiran. Biiroon bishaaniif enerjii naannoo Oromiyaa hojiin kun bal'aa ta'uu himee sadarkaan jalqabaasaa ji'a muraasa gidduutti xumuramaa jedhaa jira. Galmoo daawwittu gabaase. Obbo Liiban Waaqoo itti gaafatamaa waajjira bishaanii fi enerjii godina Booranaati. Hojiin neetwoorkii bishaan Booranaa rakkoo bishaan dhugaatii kan misooma jallisii fi jiruu horsiisee bulaa fooyyessuuf ganna 13 dura mootummaa feeraaleetiin jalqabamee jiran. Yeroo sana barataan ture ka jedhan Obbo Liiban har'a ganna 13 boodallee piroojeektiin kun rarra'ee jira jedhu. Rakkoon piroojeektii bishaan neetwoorkii Booranaa jalqaba irratti gaafummaan kan karoorsanii diizaayiniin isaatii hojii akkamii fiduu qabna. Paampii akkamii fiduu qabna jedhanitti gadi fageenyaan qorannoon teeknikaa gaggeeffametti haal suni qoratame silaawwanni sun akkaataa suniin hojii sun jalqabamuu qabu ture. Akki suniin jala hin qabne. Amma boollitti bishaanii amma magaalaa irraa qotame boolli gar lamaati. Sararri hojii muka diriiru sun ammoo bishaan inni barbaachisaa muummee hin qabne. Haqancaroo kan amma haam galchati garsimuu deemaa jennetti hin qaban kunini liitirii 226 boolli bishaanii sun keessa bahuuman. Ammaan kan jiru. Ijaarillee dabalatee bool 4 qonnee ammaan kan jira ammoo 133. 39 kan itti poolisii duraan turte. Karaa biraatiin ammoo ibsee wal qabate jidduu kan keessa ibseen hin jirtu jenereeteraa waan kan sochoosanii jenereeteriin kan ammoo bobaa barbaada. Bobaa sun itti buufetti waan kan hojjaammaa agsimuu callaa bishaan sun dhiibuu fi bobaa qofaaf wanni barbaachisa liitira 142 kan uummati hin danda'u. Wanni ibsee karoorfamuu qabdu. Paampiin ammoo bishaan lafa dhiibu kunini qaama naannoo kan waliin deemuu miti. Yoo aduun baachifaayyuu noomu bishaan dhiibuu hin danda'u halkan calla dhiibanii jecha. Baay'ee isaallee wal qabate ittiin akkaataan gaafas ittiin deemama turee fi haala mootummaan jedhuun ta'an turre kanaaf rakkoon isa rakkoo muummata bituu miti. Sila akka yaadaatti piroojeektiin bishaan Booranaa kun ujummoo bishaanii kiiloomeetira 2,000 dheeratuun godina Booranaa waliin ga'u ture. Kunis Danquu yookaan immoo sadarkaa 5tti jechaan Kabilliqqoo jechaan Kamagaadoo Galchata. Goobsa taltallee fi saalititti ramee baasii birrii biiliyoona 5 ganna 5 keessatti guutuutti dhumaa jedhamee yaadamee ture. Akka waliigalaatti neetwoorkiin bishaan Booranaa raawwiin isaa hagaan ga'ee jechuun hin danda'amu. Maaliif jennaan neetwoorkii bishaan Booranaa sagar Magaadoo dirii jalqabamee sarara ujummoo diriiree kuusaan bishaan ijaaramee naannitii boonoon wanni cuftiin ijaaramee kiiloomeetira 86 agarsiisuun gaanatti fakkaata. Waan sun gaaf karaa yaalanitti ni fuula hedduutti bishaan bubuusuuf yaalanii turani. Haa ta'uuti malee diizaayinii wal qabatee rakkoo waan tureefi uummatni sun dhuguu hin dandeenye wanni sun akkasumatti ta'e. Gara amma Galdillootii fi gara Goobsoo jiru kunini
kulleen magaalaa qallaatti bishaan xiqqoo tokko emergency hin dhufe naannoo sunillee wanni karaa hojjetamaa tursun hojiin isaa dhaabatee baajet keessa ba'ee jira jecha. Magaalolleen keessa ba'ee jira, hagar billolleen keessa ba'ee jira, hagar amsaarii hagar tantalleen sunilleen keessa ba'ee jira. Ammaafan piroojeektii shanan feezii 5 qabnaa jedhu sun keessa feeziin amma aktiivii jennee yookaan amma hojii jira inni ittiin qabachuu dandeenyu amma sabbooqoo yookaan galchatirra ka'ettini dhagaa simuu deemu simuurra kaasamuu agareeru deemuu danda'u kanaatti amma socho'uu jira kabaajetti jirulleen kana. Ammas jiraattonni godina Booranaa rakkoo bishaan dhugaatii akka qaban himu. Obbo Tasfaayee Kaasa'ee jiraata magaalaa Meeggaati. Yeroo dheeraaf nu rakkisuu jiru. Nummoon isiyyuun goomna baaddiyaan faatiin jirtu. Subii baatee gartee halkan baatee halkan kadhabee galulleen kanum baaddiyaan dhageette. Nummoon asummarra jirruu fi mootorii faalleen akkas horiinee yoo dhabnellee haayilaandii bitanna warri haayilaandii sun hin argannellee ni jira. Sababii loon irraa obba'u jirullee sabab kana dhageettee rakkoo bishaan irraa kaka'e. Dargaggoo Waaqoo Jaaree hojjetaa waajjira koominikeeshinii aanaa dirreeti. Bishaan boollaa qaama piroojeektii kanaa kan ta'e ka'aanaa dirree ganda magaalatti argamurraa jiraattonni aanichaa hagaa irraa hin fayyadamne jedha. Maaliif ennaa yoo sila bisaan sun gandi cuuf seenanii aanaalee godin Boorana cuuf seenanii jallisa achirraa wanni jedhanii waan dhibiillee dadhaban shunkurtiif dinnicha achirraa booranii oomishate akka rakkoo yoo dhufteellee namni dandamatochuu danda'ani. Loon Booranaa haan bobba'uu jira kunis sababi isa guddaan kate bisaan. Kanaafii adoon bisaan nootorki Boorana kusilaha godin Boorana waliin gataate Booranii rakkataachuu hin dandeenye. Hojii piroojeektii bishaan Booranaa kana abbummaadhaan hojii isa kan gaggeessaa ture dura mootummaa feeraalaati. Achiin hojiin kun gara bulchiinsa naannoo Oromiyaatti kan darbe yoo ta'u, san booda ammas gara mootummaa feeraalaatti deebifamu waajjirri bishaanii fi enerjii kan godina Booranaa beeksisee jira. Amma dhanquun piroojeektii kanaa inni hangafti galchatii hanga simmuu hangara yeroo jiru birrii biiliyoona tokkoon hojjetamaa jiraachuu Injiinar Miiliyoon Baqqalee hooggantuun biiroo bishaanii fi enerjii kan naannoo Oromiyaa ni dubbatu. Karoorri isaa warra Oromiyaa Construction Corporation hojjechaa jira. Isaan akka karoorasitti kan qabatan ji'a 2 keessatti filmaadha. Torban kana keessa piriisii miitingiin qabnaa nuti immoo isaa gadi gaafachaa jirra akka konsultaantii wajjin isaanii. Konsultaantiinis Engineering Corporation of Oromiyaadha. Kanaafuu isaa gaditti walqabsiisaa jiraanii jirra. Rakkoolee jiran naanniif kan sadarkaa ministeeratti furamuun jira. Rakkoolee kana hiranne akkasitti ala itti keenye sanii gaditti akka dhumu jechaa jirra. Akkasitti jirra. Akka aangawoonni jedhanitti piroojeektii kana xumuruuf baasiinsaa garmalee guddaadha. Kanaafis mootummaan bifa gargaarsaa fi liqiitiin qarshii barbaada jiraachuu himanii dhiyeenya baankiin diinagdee Afrikaa piroojeektii kanaaf arjoomuuf qorannoon isaa lafaa akka gaggeeffamu gaafatee jira. Kanaafis qorannoon qoratame baankichaaf dhiyeenyatti akka dhiyaatu biiroon bishaanii fi enerjii Oromiyaa beeksisee jira. Ammas dhanquuwwan piroojeektii bishaan Booranaa 4 sababa rakkoo diizaayinii fi hanqina maallaqaatiin akka dhaabbatanitti jiru.